hiriira adda addaa qopheessaa turreerra. Xiqqoo ishee biyyi nuyi irraa nugaa restrikshiniin koovidiin baay'ee haayidha waan ta'eef karaa heelzi ministeerii keenya. Kanarraa kan ka'e xiqqoo ishee boqonnaa fudhanneetu turre. Ammammoo haalli xiqqoo fooyya'aa waan jiruu fi yeroo kana walii ijaarree waltumsinee hiriira qophii geessuudhaaf murteeffanneetu jira gaafa juun 15, 2001. Qophiin kun kaayyoo hiriira kanaa akkuma itti gaafatte haaluma Oromoo nama keessa jiru haala biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kun keessa jiru irratti xiyyeeffanneetu kan qophii kana qopheessaa jiru. Inni guddaan qabxii lafni kaanee hiriira kana qopheessaa jiru kaayyoon isaa tokko akkuma isinis miidiyaa irratti gabaasaa jirtanii iddoo adda addaatti Oromoon hiriira nagaa ba'ee falmachaa akkuma jiru nus akkasuma uummata biyya keenya keessaatii fi sagalee ta'uudhaa fi wanti nuyi gochuu dandeenyu biyya kana teenyee isa waan ta'eef advocacyidha waan ta'eef sanaaf kaayyeffanneetu. Qabxiiwwan nuyi lafa kaannee akka kaayyoo hiriira kanaa jenne qabxiiwwan jaan tokko si tokko yaalaa asirratti inni guddaan ajjeechaan biyya keenya keessatti ta'aa jiru keessumaa bara 2018 kaasee erga muummichi ministeeraa qabsoo uummata Oromootiin qabsoo qeerrootiin gara hangootti dhufee kaasee bifa jijjiirratee namuma warra hangootti isa beekan qeerroo uummata Oromoo abdii isaatti dukkaneessee qeerroo kaleessa baatee masaraa mootummaatti sangee itti galagalee isa kaan ajjeesuudhaan isa kaan mana hidhaatti dararuudhaan kaan immoo mana hidhaatti baasanii bineensa nyaachisuudhaan kun babal'inaan itti fufee argamaa waan jiruuf amma immoo caalaa amatti immoo bifa geeddaratee very ridiculous way karaa nama siggasuun ajjeechaan qe'ee Oromoo irratti Oromiyaa irratti baay'achaa waan dhufeef daa'imman fuudhanii akka gurbaa Amaanuweel jedhamu Dambidoollootti isinis gabaasaa turtaniitu mucaa lagaa Awwaalaa dhaqee naannoo Booranaatti lafa namni jirutti akkasumas dheengaddaa naannoo Ginciitti mucaa durbaa tokko ajjeesanii ajjeechaan akkasii kun jinoosaayidiidha akka sabaatti nu balleessuuf jira waan ta'eef ajjeechaan kun akka uummata keenya irraa dhaabbatu isa kana kaayyoon inni tokko inni lammataan waa'ee filannooti. Filannoo ammataa jiru ittiin mormina akka sabaatti waan morminuuf immoo riizinii isaa qabna waan ta'eef riizinii isaa uummanni Oromoo biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti miliyoonii 50 ol waan ta'eef one third of the population in Ethiopia. Kanaaf uummanni guddaan amma naga'u saba xiqqaamiti isa neeshiniidha. Oromoo neeshinii waan ta'eef qaama guddaa biyya sana keessaa ta'e Oromoo filmaata kana keessaa baasuudhaan filmaati ta'u hin jiru kan jedhu filmaati deemuuf jiru filmaata sobaa filmaata Oromoo bakka hin buune ta'uusaa addunyaatti dhageessisuutu irra jira jeneetu amanna. Akkuma beekamu paartiin Oromoon qabu gurguddaan amanatu warra akka ABO'dhaa fi KFO hoggantoota isaanii mana hidhaatti dararuudhaan dhiibanii filmaata kana keessaa baasuudhaan kan Oromoo represent godhu filmaata kana keessatti waan hin argamneef kanaaf filmaanni deemuuf jiru kun Oromoo bakka hin bu'u uummata Oromoo hin ilaallatu kan jedhu addunyaatti gurra qabsiisuudhaa fi kaayyoon keenya. Inni sadaffaan waa'ee hidhamtoota siyaasaati. Hidhamtoonni siyaasaa waggoottan juun 29 erga Haacaaluun ajjeefame galgala bultii isaa booddee warra akka obbo Juhaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa, hoggantoonni siyaasaa ABO baay'een isaanii
hidhaatti ugguramanii mootummaa kanaan mana hidhaa keessa jiru waan ta'ee fi isaaniin kan fakkaatan hidhamtoonni siyaasaa biyya sana keessatti hidhamanii jiran akka hiikamaniif kaayyoon hiriira keenyaa inni 4ffaan akkuma beekamu naannoo Tigraayitti lolli gaggeeffamaa ture kana keessatti mootummaan Itoophiyaa Eertiraarraa biyya biraarraa waraana galchee naannoo Tigraayitti uummata akka inni ajjeesisaa ture saamsisaa ture miidiyaaleen addunyaa baay'een gabaasaa turaniiru dhiittaa mirga dhala namaa naannoo sanatti ta'aa ture jechuudha. Inni kun bifa geeddaratee yeroo dhiyoo keessatti immoo naannoo Oromiyaatti erguudhaan waraanni Eertiraa iddoo adda addaa keessatti Oromiyaa keessatti facaafamee midhaa iddoo sana ture bifa geeddaratee Oromiyaa keessatti mul'achaa waan jiruuf waraanni Eertiraadha atattamaan akka Oromiyaa gadhiisee ba'u foorsiin kun Oromiyaa keessattis bal'ifatee akka inni jiru addunyaan akka inni beeku gochuudha. Inni 5ffaan waggaa kana keessa Hacaaluun kan ajjeefame June 29 amma irraatti karaa maatiis karaa uummata Oromoos jeestesii nama kana gaafachaa jira jechuudha. Namni kun jeestesiin ergatiin jira. Jeestes Hacaaluu kan jedhu ammayyuu akka falmiitti jirru waa'ee nama kanaa haqa nama kanaa barbaada akka jirru addunyaan akka dhaga'u gurra buusuudha. Kan kana fakkaatanii isa kaan immoo ergaa martiin dubbattee itti dabaluu danda'a. Thank you. Na'ee hedduu galatoomi Roobeeraa. Ulfaadhu mee amartii gara keetti deebi'a. Meegaan hiriirri akka Kanaadaa keessatti keessumaa Kaalgaarii keessatti qopheessaa jirtan kun meegaa akkuma gara jalqabaarratti Roobeeraa wajjin jenne waggaa kana keessa keessumaa erga Hacaaluun ajjeefame asitti hiriira gurguddaa sadarkaa addunyaatti bakka Oromoon jiru maraatti hiriirri gaggeeffamaa ture. Keessumaa immoo yeroo dhiyoodha asitti jijjiirama tokko tokko argaa jira gara hawaasa addunyaa irratti. Mee hiriira miilanaa kana hiriira duraan kanaan dura gochaa turtan irraa maaltu adda godha? Kanaaf uummanni keenya hiriira kana bahu ba'anii sagalee dhageessifachuun illee maaliif barbaachisitti fakkaata? Egaa duraan dursee waan carraa kana nuu kennitaniif hedduu galatoomaan jedha. Ixaan sudhaan akkuma Roobeeraan jedheyyuu gaa Roobeeraan kaayyoo hiriira keenyaatirraa qabxiiwwan tokko tokko lafa kaa'ee jira. Egaa nuti duraan waggaa har'aatii kaasee yeroo baay'ee hiriira irra turre garuu immoo jidduudhaan biyyi nuti keessa jirru kun waa'ee fayyaa irratti baay'ee restrikshiniin isaanii guddaadha. Heels Kanadaan waan nu dhoowweef hiriira san addaan kunnee teenye jidduudhumaan illee yeroo tokko konkolaataadhaan hiriira baanee turre maaliif namni baay'een walitti dhufuun waan hin hayyamamneef jechuudha. Kanaaf yeroo tokko addaan citee ture amma immoo xiqqoo koovidinis waan wayyaa dhufeef waan namni baay'eenis immoo vaaksineeshinii fudhateef wanti tokko tokko banamaa jira. Egaa carraa kanammoo arganne uummata keenya kan biyya keessaa sagalee dhabee dararama guddaa keessa jiruuf sagalee ta'uudhaaf uummanni keenya yeroo ammaa kana baay'ee haala hamaa keessa jira. Haala gadi ba'ellee ol deebi'uu hin dandeenye keessa jira. Namni mana isaa keessatti ajjeefamaa jira. Ijoolleen dhumaa jirti. Dubartiin gudeedamaa jirti. Mootummaan Itoophiyaa kan wattaadara isaatiin godhu bira darbeeti. Amma waraana Eertiraa galchee waraana Eertiraatii fi milishaa Amaaraatiin Oromoo fixaa jira.
amma dura namni kan Tigraay duwwaa haasaa garuu waraanni ummata oromoo irratti calqabe kuni amma otoon taane Tigraay booda otoon taane tureera bubbuleera garuu kan oromoo kun baay'een dhagaamne amma kan Tigraay kuni waan organizationiin adda addaa bira ga'anii organizationiin biyya alaa adda addaa bira ga'anii baraniif ifa ba'ee dubbatamaa jira malee kan oromoo kan dhokatee jiru baay'eedha. Kan oromoo har'a calqabe yookaan waan ji'a dura calqabe miti erguma mootummaan kun ol ba'e kaasee oromoon nagaa argateen beeku oromoon dhumaa jira qeessaatirraa buqqa'aa jira. Ijoollee reefu lafaa ol baatu ijoollee waggaa 15 ijoollee waggaa 14 fuudhanii karaa irratti ajjeesaa jiru waraanni oromoo irratti deemaa jiru kanarra calqabee miti garuu oromoodhaaf namni bayee dubbate tokkolleen hin jiru waa'ee oromoo kan dubbatu hin jiru nuti immoo callisuun nurra hin jiru maaliif nuti biyya nagaan keessa jiru keessa jirraa gadi baaneellee dubbannee uummata keenyaaf sagalee ta'uutu nurra jira. Yoo nuti mootummaa kanarra dhiibbaan goone mootummaa biyya nuti keessa jirru kana nuti siitizinidha mirga qabna taaksii kaffallee jiraanna taaksii nuti kaffallu sun immoo dhaqee biyya sanitti uummata keenya qawwee bitee uummata keenya akka fixu hin barbaannu kanaaf mootummaa kanaadaatiin taaksii nuti kaffallu akkan ergamne biyya sanitti mootummaa san akkan gargaarre gargaarsi isin asii gootan biyya keenyatti qawwee bitee uummata keenya fixaa jira kan jedhu dhiibbaarra gochuuf uummata keenyaaf sagalee ta'uuf waraanni Eertiraatii fi milishaan Amaaraatis naannoo Oromiyaa keessaa akka ba'uuf kana kanaa fi waan baay'ee dhagaa waan himnee fi dhuumiti garuu xalayaa barreeffannee waan barbaachisu gochaa jirra. Kanarratti hojjechaa jirra amma iftaan gaafa juun 15 baanee akka hiriira kanarratti argamnuuf asumaan hawaasa hundumaa hawaasa kalgaarii duwwaa odoo hin taane warra naannoo ishii jirullee gaafanna egaa kana dhumarratti beeksifanna galatoomii tasfaayi. Ayyee hedduu galatoomii amartiyaatis. Mee Roobeeraa gara keetti deebi'aa. Egaa gara jalqabaarratti kaastee turte egaan yeroo kana keessatti addunyaan dhiibbaa gurguddaa Itoophiyaarratti gaggeessaa jirti keessumaa gama Ameerikaa fi Yuunaayitid Neeshinii fi Iroopiyaan Yuuniyeniin pireeyarii adda addaa dhiibbaa adda addaa mootummaa sanarraan gaggeessaa jiru keessumaa marii hundaa ammata akka gaggeessanii fi qabxeewwan garaagaraa haalduree kaa'uudhaan gura viizaa qabatee wantoota garaagaraa irratti gaggeessaa jirti haa ta'u garuu. Isin mee akka miseensota kominiitiitti akkasumas warra hiriira kalgaarii kana qindeessutti dhiibbaa addunyaan Itoophiyaa irratti gaggeessaa jirtu kana akkamitti ilaaltu akkasumas yeroo kana keessatti immoo uummanni keenya illee maal gochuu qaba kan iddoo guutuu biyya akka yeroo caaluun ajjeefame sanatti hiriira addunyaa guutuu keessatti argaa hin jirru garuu jalqabbii gaarii jira haa ta'u garuu maaltu illee ta'uu qaba Roobeera. Guddaa galatoomii tasfaayi. Yaa akkuma ati jette amma aallee Oromoon keessa jiru kun yeroo kam caalaa baay'ee jabaadha. Isa kana Oromoon adda baafatee beekuu danda'utu irra jira. Barbeettaa bara waayyaannee kana wanti nuyi qabsaa turree fi waanjoo garbummaa nurra jiru ofirraa kaafnee saamicha lafaa nurra ta'aa jiru sana ofirraa kaasuudhaaf qabsaa turree Oromoon. Biyya isaa irratti akka abbaa ta'u lafa qabeenya isaa irrattis immoo abboomaa akka inni ta'uudhaaf kan inni Oromoon qabsaa'aa ture. Amma yeroo ammaa garuu waa'ee lafarra darbee waa'ee eenyummaatti dhufeeti. Waa'ee Oromoo balleessuu, waa'ee Oromoo dhabamsiisuu sanatti dhufee jira. Oromoon isa kana dammaqee yoo falmate, dammaqee yoo dhaabbate qofa wanta kana jalaa dandamachuu danda'a waan ta'eef. Qabsoon amma nuyi keessa jirru yookiin haalli amma nuyi keessa jirru akkuma miidiyaa kan irraa dhagaa jirru waa'ee Oromiyaa Oromummaa balleessuu waa'ee Oromiyaa diiganii Itoophiyaa ammaatti geeddaruudha waan ta'eef Oromoon isa kana dammaqee sirriidha haalli nuyi keessa jirre
bifoota adda addaatiin laaffachaa tureera. Hooggansi keenyaan jalaa hidhamuun dhukkubni amma COVID-19 kun biyya lafaa kana weeraruurraan kan ka'e haalonni baay'een mijataa hin turre. Namni akka garaasaa hiriira ba'ee sagalee isaa dhageessifachuudhaa fi wantoonni kun kondishiniin kun riskiitti isa godhee tureera jechuudha. Amma garuu bifni mul'achaa jiru kun fooyya'insa. Hiriirri iddoo adda addaatti ta'aa jiru kun dammaqiinsa gochaa waan jiruuf inni kun mataa godhatee walqabatee akkuma kanaan dura lafa jirru walqabannee socho'uu danda'utu nurra jira jireenya keessumaa dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Gaaffii ati na gaafatte tokko dhiibbaa nama addunyaan biyya sanarraatiin ga'aa jiru akka Oromootti indoorsii gochuu danda'utu nurra jira. Maaliif indoorsii goona? Keessumaa baay'ee kan Oromoo waan dagatamee naannoo Tigraay irratti Ameerikaanis ta'u, Yuunaayitid Neeshinis ta'u, Iroopii Yuuniyeenis ta'u waan Tigraay duwwaa irratti fookasii godhan fakkaatee mul'achaa jira. Garuu yoo fudhannee ilaalle wanti biyya naannoo sanatti ta'aa jiru mootummaa biyya bishaa jiruun yookiin immoo humna waraanaa biyya biraa irraa galee achitti ta'aa jiru yoo wal bira qabdee ilaalte it is very shocking jechuudha. Kana keessatti si'a tokko tokko Oromoon of gahoomsuu hin qabu jedhee yaada. Karaa mootummaatiin wanti darbataman wanti dhufanii waan TPLF'iin uummanni Oromoo TPLF kaleessa sajjeessaa ture, isa hidhaa ture, isa dararaa ture bira dhaabbatanii waan indoorsii gochaa jiran Oromoon itti fakkaatee karaa mootummaas karaa deeggartoota mootummaa ta'aniis Oromoo humna buusuudhaaf wanti barreeffamu wanti dubbatamu baay'ee jira. Sana miti hariiroon uummanni Oromoodhaaf TPLF waggaa 30 olii wajjin qabaachaa ture. Hariiroo sirrii hin turre. Kanaaf qabsoofne, kanaaf falmachaa turre. Kanaaf immoo humna kana ofirraa darbine jechuudha. Garuu Oromoo waan tokko qaba. Oromoon safuu qaba waan ta'eef safuu sana keessatti yeroo uummanni akka malee miidhamu, yeroo uummanni akka malee ajjeefamu safuu sanaan Oromoon saba miidhamu, saba ajjeefamu biyya sana keessatti mootummaadhaan kamiin iyyuu bira dhaabbannee mirga isaa hin falminaaf jechuudha. Isa kan akka kanatti hubachuu danda'utu nurra jira. Visa restrictionidhaa fi economic bending amma mootummaan Ameerikaa irra ta'u mootummaan gamtoomanii biyya sana irra kaa'ee jiru akka Oromootti hin deeggarra jennee sagalee keenya dhageessisuutu nurra jira. Akkuma amma boleettiin amartiin tutte humna mootummaa sanaa karaa danda'ameen laaffisuu danda'utu nurra jira. Qabeenyaan biyya kanarraati saamuu biyya kanarraati biyya alaa kanarraati argatu ittiin meeshaa bitee uummata sana ajjeessa, uummata sana qeerraa ari'a, uummata sana ittiin darara waan ta'eef nuyi uummanni Oromoo dhiibbaa mootummaan biyya alaa kun mootummaa sanarraan ga'u hunduma isaa reyyuu indoorsi goone bira dhaabbannee wanta Ameerikaan gochaa jirtu kun sirriidha, warri mootummaan Itoophiyaa gamtoomanii gochaa jiran kun sirriidha jennee indoorsii gochuu danda'utu nurra jira. Nus karaa keenya amanuu danda'ametti akkuma amma amartiin jette xalaa adda addaa MP Member of Parliament warra addana jiranitti xalaa facaafnee jirra. Xalaa kana keessatti jechaa ta'aa jiran akkuma qabxiileen jalqabarratti si tuttuqqoo yaalee hundumasaa tuttunnee Member of Parliament biyya kana keessa jiranitti facaasnee jirra. Amma danda'ametti miidiyaan biyya kana keessa jiru dhufee akka inni do'atu miidiyaa involvementiin akka ta'uu fi miidiyaa hundumaa irratti xalaa barreessinee jirra. Ameerikaan koonsilar addana jiru magaalaa kana jiru isaanittillee xalaa barreessinee jirra. Waan akka isaan nu bira dhaabbatan nus immoo wanta biyya sana keessatti ta'aa jiru mootummaan gochaa jiru akka balaaleffannu akka sakkeettiin qindoominaan deemaa jira jechuu barbaade tan abdi. Ayyee hedduu galatoomi Roobera. Mee gara gidduutti Rooberaan qabxiiwwan kaasee jira asirraa dhaabbatee jirta haala Oromiyaa keessa deemu keessumaa waraanni Eertiraa
Tigraay keessatti yakka dhugugaa sanyii raawwachaa ture jechuudhaan kan himataman akkasumas loltoonni liyyuu haayilii jedhaman kan naannoo Amaaraa Tigraay keessatti yakka gurguddaa akka raawwatan karaa Ameerikaan fi akkasumas hawaasti addunyaa tattamaan Tigraay keessaa akka ba'an jechuudhaan yeroo baay'eedhaaf gaafachaa yeroo dhiibbaa kan qaqqabsi dhiibbaa gochaa jiran keessaa tokkollee sababni kanaadha. Yeroo ammaa kana garuu Oromiyaa keessatti keessuma gara Lixaa Oromiyaa Wallagga keessatti yakka hedduu akka raawwachaa jiran kan nagaa jirru. Akkuma waliigalaatti mee kana akkamiin ilaaltu isin akka miseensota hawaasa Oromoo kan Kalgaarii akkasumas hiriira qophaa'u of deemaa jiru irratti illee dhimmi kun akkamitti ilaalama? Dhimmi kun waan akka salphaatti ilaalamu miti. Amma yeroo ammaa kana waraanni Eertiraatii fi milishaan Amaaraa duraan Wallagga keessa gaa Wallagga keessa iddoo hundaa nama fixaa, nama ajjeesaa, dubartii gudeedaa, ijoollee gudeedaa, namni akka ba'ee ol hin deebine gochaa, akka namni gadi ba'ee hojii hin hojjatanne gochaa baay'ee turan Wallagga keessa. Amma garuu Wallagga duwwaa otoo hin taane Oromiyaa guutuu waliin ga'anii jiru. Wallagga amma Baaleetitti jidduu kana immoo akkuma dhageenye kunoo jiddu galeessa Oromiyaa keessatti Jalduutti, Kaachisiitti, Coobitti, amma Ambootitti iddoo baay'ee keessatti haala sukkenneessa ilmaan Oromoot irratti deemsisaa jiru. Haala baay'ee baay'ee onnee namaa tuquu ijoollee dubartii, ijoollee durbaa gudeedaa kan biraa dhiisiti. Abbaa manaa tokko seenee abbaa manaa manatti qabee inni kun immoo abbaa manaa alatti qabee inni kun dubartii haadha manaa isaa mana keessatti akkas gochuun namni gadi ba'ee hojiin hojjatu jedhan. Namni gadi ba'ee tasumallee yoo gabaa deeme, tasumallee yoo magaalaa biraa deeme dhaqanii haadha manaatiin abbaan manaa kee waraana dhaqee fideedhanii yookaan haadha manaa ajjeesu, kan haadha manaa hidhu. Dhiibbaa baay'ee hojii sukanneessaa guddaatu ilmaan Oromoot irratti ta'aa jira. Oromoon yeroo ammaa oomishan oomishuu, hojiin hojjatu, qotachuu danda'u, gadi ba'ee ol deebi'uu danda'u, daldalachuu danda'u. Kan amma ta'u duwwaa yoo otoo hin taane karaa fuulduraatti namni yoo hin hojjanne, namni yoo hin qotanne, yoo waan goone akkaataan itti jiraatu jireenyi isaatu gaaffii keessa seenaa jira. Beela hamaa rakkoo guddaatu Oromootti as deemaa jira. Isa har'a ajjeessan duwwaa miti kan du'u sila maal jenne walitti himna. Akkuma agarru kana namni bakka hundatti ajjeefamaa jira, hidhamaa jira, buqqa'aa jira. Kun immoo bakkuma dhaqiyyuu wallaalaa jiru. Ummanni nama ajjeessanii isa kan ajjeessanii firri awwaallatillee boolla keessaa baasaa jedhanii kan jiru iyyuu deebisanii ajjeesanii handu itti dabalu. Namatti baay'ee nama Oromoo, Oromoon wannuma Oromoo ta'e duwwaadhaaf Oromummaansaa, Oromoon akka baduuf Oromoonna Oromiyaan maxfaatu akkuma jedhanii nutti ka'anii Oromoo balleessuudhaaf waan guddaa irratti hojjechaa jiru. Kun waan baay'ee hojii sukanneessaa ilmi namaa tokko, ilma namaa tokko irratti hin goone ani hammeenya akkamii akka ta'es naan galu. Garuu wanti Oromoo irratti deemaa jiru dhugaa dubbachuuf baay'ee waan baay'ee amma mootummaa Oromootti to'achi jira malee kuni mootummaa Oromootis miti. Maaliif Oromoon hammeenya akkasiin qabu? Ani Oromoo waan ta'eef odoo hin taane Oromoon hammina hin beeku. Oromoon hammeenya akkasiin beeku. Oromoon hamaa namatti hin godhu. Oromoon safuu beeka. Oromoon garaa laafa. Garuu kan achi jiru kuni maqaa Oromootiin Oromoo akkas gochuun sirna dur darbe, sirna yeroon itti darbe fiduudhaaf Oromoo akkas gochuun waan hedduu nama gaddisiisu. Egaa kana keessa Oromoon akka ba'uuf namni hundumtuu kan alaatis kan biyya keessattis harka wal qabatee falmachuu kana ofirraa ittisuudha qaba. Egaa biraatitti itti deebina. Galatoomis fa'i. Hayyee hedduu hedduu galatoomi amarti ulfaadhu. Mee gara keetti dhufa Roobeeraa,
Gara jalqabaratti kaayyoo hiriira kalgaarii keessaa tokko dhimma filannoo wal qabatee filannoo mootummaan qaamni mootummaa fi jedhu Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kana gaggeessuuf deemaa jiru mormuu akka ta'edha kan dubbattee jirtu. Mee kanarratti yaada kee xiqqoo bal'iftee akka nu kennitu barbaade. Filannoo amma deemaa jiru kana keessuma haala hooggantoonni Oromoo mana hidhaa jiranii wal qabatee kanarratti mee wanta itti dabaltu yoo jiraate egaa filannoon kun ammallee akka itti deemaa jiranidha kan dubbatamaa jiru kan argaa jirru kan hawaasti Oromoo keessumaa uummanni keenya gara alaa jiru komuniitiin Oromoo waldaaleen hawaasa Oromoo addunyaa keessa jiran kanarratti maaltulee ta'uu qabaa? Isin gama keessan immoo kanarratti maal yaaddanii maaltu hojjetamuu fillee jira? Thank you. Akkuma jalqaba siifitu Oromoon an akka yaada kootti waan of gaafachuun irra jiru tokko maaliif dhiibame keessaa ba'e kan jedhu gaafii mataa keenyaa irra jira. Inni lammataan immoo maaliif ariifatamaa jira filannoon kun akka geggeeffamu. Abiyyi dhiibbaa qabsoomata Oromootiin akkuma isin jalqaba irratti sii tuqee kan inni gara hangootti dhufe. Yeroo gara hangootti dhufes leejitimasii uummataa qabaate miti. Uummatatu filatee piraayim ministerii kanaaf ta'a jedhee uummanni biyya sanaa filatee achi isa kaa'e miti. Yeroo achitti dhufee diddiiramni qabsoo uummanni Oromoo keessa turee fi ergasiis immoo akka paartiitti walii isaanii wal filanii nama kana gara aangootti fidan malee uummanni piraayim ministerii kooti jedhee uummanni biyya sanaa filatee achi isaan keenya. Garuu maaliif namni kun Oromoo akka jirutti keessaa ari'ee filmaata kana keessaati ari'ee ofii isaatii amma ariifatee hiriira kana amma filannoo kana geggeessuu barbaade isa jedhu Oromoon mataa mataa isaatti of gaafachuu danda'a jedhee tayyaadha. Maaliif what is behind this election? Maaltu jira dugda duuba filannoo kanaa? Tokko waanuma amma caafii isaa argaa jirru kana gara seeraatti geejjibsiisuudhaaf ariifachaa jiru. Innis maa inni kaayyoon isaanii inni kuni tokko warri isaa wajjiniin hariiroo qabanis warra akka Izeemaa, warra akka Ibriit yeroo isaanii waa'ee ejjennoo isaanii dubbatan bilxiginaanis duukaa bu'ee nuyi naannoodhaaf qabsoofna osoo hin taane biyyaaf qabsoofna. Kanaaf Oromiyaa bilxiginnaan hin jiru, Amaaraa bilxiginnaan hin jiru, Sidaamaa bilxiginnaan hin jiru. Waa'ee tokkummaa biyya sanaati kan isaan labsaa jiranii. Isa kana leejitimasiitti argatanii deebi'anii dhufanii seera biyyattiin sunii sirna federaalizimii ittiin ijaarratte diiganii Oromiyaa biyya sana keessatti Itoophiyaa xinnoo jedhamtee beekamtu kan sabaaf sallamnoonni hundumtuu keessa jiraatu daangaa Oromiyaa kana cabsanii Oromiyaa diiganii Itoophiyummaatti geeddaranii federaalizimii saba hundumaa bakka bu'u kana leejitimasii dhoowwatanii gara tokkummaa Itoophiyaa ishee abjootanii kaleessa awwaala keessaatii lafee miliilikii faayidasillee kaasanii moosaraa mootummaatti lubbuutti godhanii ka'an sana deebisanii Oromoo irratti ijaaruudhaaf sablammoota biyya sana keessatti cunqurfamanii jiran irratti ijaaruudhaaf leejitimasii argachuudhaaf fiigaa jiru. Seera biyya sana keessatti sabaaf sablammoota ittiin bulaa jiran diiguudhaaf ariifachaa jiru. Kunoo akka Oromootti balaan nutti fidu, akka sabaatti balaan nutti fidu, akka naannoo Oromiyaatti balaan nutti fidu xiyyeeffannee ilaalcha keessa gashinee Oromoon dhibbaa dhibbatti without no doubt filmaata kanarra dhaabbachuun barbaachisaadha. Warri biyya alaa keessa jiran hundumtuu dhaabbata ilaallatutti biyya biyyan jiran keessatti filmaanni kun filmaata haqa qabeessa kan taane, filmaanni kun filmaata sobaa akka ta'e, filmaanni kun Oromoo diiguu sablammoota biyya sanaa diiguudhaaf Itoophiyaa biyya afaan tokkoo akkuma ammaa amartiin tuxxe biyya saba tokkoo, biyya afaan tokkoo, biyya amantaa tokkoo jedhanii warra yaadan
sanatti deebisuudhaaf waan ariifataniif kun immoo sabaaf sablammoota biyya sana keessa jiru gara garbummaa kaleessaatti deebisa waan ta'eef jenne karaa dandeenyu mootummaa nu dhaga'u hundumaatti iyyachuu danda'utu nurra jira. Filmaanni kuni filmaata sobaati, filmaata haqa qabeessa miti jenne iyyachuu danda'utu nurra jira jedhee namana maaliif ariifatamaa jira? Akka nu miidhuudhaaf akka ariifatamaa jiru nuuf galee, nu diiguudhaaf akka ariifatamaa jiru nuuf galee isa kan dammaqinsaan hayyoonni Oromoo, uummanni Oromoo hundumtu the Oromo elite politics hundumti isaanii irratti hirmaatanii wanta kan atattamaan karaa danda'amu hundumaa dhowwuudhaaf tattaafachuu danda'u jedhee tan dhaamsa dabarsuu barbaada. Nus kan nuyi gochaa jirru isa kana jechuudha. Biyya Kaanaadaa keessa jira, mootummaatu jira. Mootummaan Kaanaadaa yeroo darbee tarkaanfii Ameerikaan mootummaa kanarratti fudhattee endoorsi gochuushee dikileerii gootee turte. Kunillee akka inni itti fufiinsa qabaatuuf yeroodhaa yerootti hiriira nagaa bahuudhaan xalaatti barreessuudhaan membar parlaamentii naannoo keessa jiraniif awaarnessii kennuudhaani. Filmaanni kun filmaata sobaa akka ta'e saaxiluutu nurra jira jedheetani isa kanatti dabaluu barbaada. Dhiifama Roobeeraa keessumaa gama fakkeenyaaf Ameerikaa keessa ajjannoon Ameerikaa bara kana mootummaa Itoophiyaa irratti qabdu hedduu ifa bahee sirriitti kan mul'atudha. Ajjannoo jajjabaa yeroo adda addaatti yeroo tokko lama qofa miti yeroo adda addaatti ibsa adda addaa baasuudhaan ibsa qofa miti tarkaanfittillee seenanii gura viizaa gochuudhaan waan jajjabaa gochaa jirti Ameerikaan akkasumas gara European Union, United Nations irraa waan jajjabaa jira gidduu kana G7 European Union walgahii jajjabaa irra turan. Garuu ijannoon Kaanaadaa haga ammaatti ifa ta'ee hin mul'anne akkuma tu jettee kan Ameerikaa endoorsi godhanii jiru. Haa ta'u garuu isin akka namni Kaanaadaa nama biyya sana jiraatu taaksii kaffaltuu sitizinii biyya sanaati. Ameerikaa akkuma Ameerikaa Kaanaadaa illee ijannoo jabaa akka qabaattu keessumaa yeroo mirgi dhala namaa sarbamu mirga Oromoo sarbamu Tigraay keessatti rakkoon haga kana deemaa jiru kana keessatti Kaanaadaan gadi jabaattee gadi jabeessitee akka gadi baatu fi maaltu ta'ullee qaba? Ijannoon Kaanaadaa kun isinillee akkamiin ilaaltan akka kominiitii Oromootti namni baay'een gara Kaanaadaa kana yeroo baay'ee maqaa yeroo dhaan argaan jira. Ijannoon Kaanaadaa maali yeroo jedhanillee dhageenya waan ta'eef? Egaa nuyi amma akka lokaalii biyya naannoo jiraannutti hiriira kana kan qopheessaa jirru akkasumas immoo isin biraa isteetii jedhamu nu biraan piroovinsii jedhamu piroovinsii hundumaa keessa kominiitii adda addaatu jira Oromoon dhaabbatee ijaara qaba. Kanarrattis immoo kominiitii Oromoo kana naannoo naannootti ijaaramanii jiran kan hoogganantu jiru. Isaan akka boordii kominiitii kana hooggananiitti qophiitti jiru waan gochuun isaaniif ta'u Kaanaadaan uummata keenya wajjin eessa dhaabbachuun akka irra jiru 100% sure. Isarratti qophaa'atu jiru akkuma hawaasa.